شيا إسلامنا نخني إبادولي أدادا خنتين كما ربي يهانو خربين ترد رطولي خنام ربي سبحانه وتعالى خرانتنا ويا خنان نقوه نساء duraan dursee galanisaaf haa ga'u jecha yaa gabroota rabbii keenya haa sodaannu lubbuu keenya haa qorannu mee baatii kana keessatti waan dalaganne keessattis maal fakkaata istiqaamaan keenyoo maal fakkaatti ibaadaa soomanaree dalagaa turre kana irra turuu qabna moo akkami kajoo hin gaafatuu qabna jechu kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa toora isaatiin maatii guddaa kan akka soomanuu taasisee jira har'aan sanas iida nagayaan akka salaatu taasisee jira namoota hedduu kan osoo iida kana ga'ee salaatuu fedhu garuu ajalli isaanii dachii jalatti turuuf hedduu jira jechuudha nuti har'aan tana rabbi alhamdulillah ji'a kana nagaan nu fixachiisee har'aan tana iida ayyaana kabajamaa kana rabbiin nu ga'uun alhamdulillahi rabbil aalamiin meeshaalee guyyaa kanaa tooraan waan guddaa dabarsee alhamdulillahi rabbil aalamiin kanaaf guyyaa bareedaa kana irra guddaan iida jechuun as dhuftee salaatuu kana malee iida jechuun waan garaatii miti kanaaf guyyaan iidaa kun yoomuu akli washurbin guyyaa nyaataa fi dhugaatiiti guyyaa itti rabbii isaati rabbii keenya galatoonfannu guyyaa itti rabbii keenya shakkaru kanaaf inshaallah rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan dhuguu isaatiif rabbii keenya galatoonfachaa akkuma san dhaamsi guddaan guyyaa kanaa maali wanni ittiin gama rabbii dhiyaannu rabbi zakkaruu waan rabbi nuu kenneef itti gammadaa alhamdulillah jennee ilmaan keenya bifa bareedaa tokkoon wantoota sharaan baalleessineen ilmaan keenyas kallattii bareedarra kaa'u ijoolleen keenya har'aan tana guyyaa gammachuuti waan isaan ka gammachiisu babbareedduu nyaata dhugaatii waan adda addaa ni goonaaf wantoota immoo sharaa baalleessan munkaraata adda addaa muuziqaalee adda addaa wantoota kuma san tumaashaa adda addaa kan ittiin nama baalleessan wantoota akkasii ijoollee keenya itti kan nu qabnu hayyamuuf illee qabnu ijoollee keenya ibaadarra dabarsuu qabna jechuudha kanaaf inshaallah rabbii keenya kadhannaa akka rabbiin nurraa eegala soomana keenyas akka rabbiin rahmata nuu godhu ibiddarraa akka rabbiin nu bilisoomsu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warreen jannata rabbiitiin milkaa'u akka fakkaataa amata kanaa iida kanaa dandeessisee rabbii yeroo hedduu nu rottoroonu rabbii keenya kadhanna kanaaf yaa gabroota rabbiin keenya rabbii arjaadha karaa nu godhee maatii kana xumura isaa irratti ibaadaa gurguddoo tokko nu godhe ibaadaan kun maali zakaa fitiriidhaa irraa kan dhufaadha eega ramadaana fixatte booda zakaa fitiriidhaa kannatu akkuma san takbiirtaa salaanni eega salaatame irraa osoo salaate duratti hanga salaatamu takbiirtaa jechuu akkuma san salaata iidaa salaatu eega asii gallee immoo kana takbiirtaan asuma irratti dhaabbatti jechuu isin eegalee takbiirtaan salaata iidaa iidal fitee jechuu bakkuma kanarra dhaabbatti amma egaa asirraa galle alhamdulillah jennee tuma zikrii adda addaa rabbii keenya galatoonfannaa jechuu kanaaf inshaallah kanaaf isinitti dheeressinu hedduu keessa turtanii hedduu galatoomaa fayyaataa iida gammachuu ayyaana gammachuu kan nagayaa kan badhaadhina rabbi nu haa taasisu kanaaf naanaa sirra gammachuu mul'ise hunda rabbi sinaa gammachiisu kanaaf bulchiinsa magaalaa kana nageenyi magaalaa kana haa galatuumu hedduu kana hamee keessatti isinitti dhagahamuusaa ibsee jira kanaaf baarakallahu fiikum والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته